Hello everyone. Akkam nagaa jirtu fayyaa keessanii video keenya har'aa keessatti Ingiliffaan hojii keenya guyyaa kan jedhu baranna. Ganama qabnee haga galgalaatti guyyaan wanna hojjennu Ingiliffaan ibsina jechuudha. Barnoota baay'ee murteessaa ta'edha jiruuf jireenya keenya keessatti. Daawwattoota keenya channel kana faaraa bitaatiin subscribe gochuun dagatiina. Viidichas like gochuun eegala. Amma kallattumaan gara barnootichaatti dabarra. Beka English. Egaa yeroo baay'ee ganama jalqabnee namni tokko I get up jechuu danda'a hirribaan ka'a jechuudha. I get up jechuun hirribaan ka'a jechuudha. Get up jechuun hirribaa ka'uudha. Hirribaa ka'uu duras yoo barbaadan I wake up jechuu dandeessu. Wake up jechuun hirriba keessaa dammaquudha. Otoo sireerraan ka'in jechuudha. I get up yookaan immoo I get up jechuun immoo siree irraa ka'anii bu'anii deemuu jechuudha hirriba keessaa ka'anii. Kanaaf garaagarummaa qabu. Namni tokko hirribaan ka'achuuf I get up jedha. I turn off my alarm. Alarmii koon dhaamsa. I turn off my alarm. Alarmii koon dhaamsa. Turn off jechuun dhaamsuu jechuudha. Wanni dhaamu kamiifutti fayyadamuu dandeenya. Alarmiin immoo akka hirriba keessaa kaanuuf kan sagalee dhageessee nu kaasu ta'uu isaanii beektu. Kanaaf I turn off my alarm jechuun alarmii koon dhaamsa jechuudha. Namni tokko akka hirriba keessaa isa dammaqsuuf alarmii guuttatee rafuu danda'a. Alarmiin sun erga isa dammaqsee ka'ee booda immoo deebisee dhaamsa jechuudha. Kanaaf I turn off my alarm jenna. I stretch in bed. Sireerrattan hiixadha. I stretch in bed. Sireerrattan hiixadha. Stretch jechuun hiixachuu jechuudha. Kana namni tokko keessumaa yeroo dadhabuu fi yeroo hirribaa ka'u kan hiixatu jechuudha. Kanaaf I stretch in bed jechuun sireerrattan hiixadha jechuudha. In bed jechuun sireerratti jechuudha. Siree keessatti Ingiliffaan akka jedhamuuti Afaan Oromootiin garuu sireerratti jenna yeroo baay'ee jechuudha. Kanaaf namni tokko yeroo ciisaa ka'u ni hiixata. Kanaaf stretchii godha jechuudha. I open the curtains. Golgaan bana. I open the curtains. Golgaan bana. Curtains jechuun golgaa jechuudha. Isa Amaariffaan maggaarajaa jennu. Open jechuun immoo banuudha. Kanaaf I open the curtains jechuun golgaan bana jechuudha. Halkan kan cufatee rafu namni tokko yookaan kan walitti deebisee rafu yeroo roba isaa keessaa ka'u golgaa sana addaan saaqee yookaan banee ka'uu isaa agarsiisuuf I open the curtains jechuu danda'a. I brush my teeth. Ilkaan koon dhiqadha. I brush my teeth. Ilkaan koon dhiqadha. Ilkaan keenya brush gochuu jechuun brushii ilkaaniitiin ilkaan dhiqachuu jechuudha. Kanaaf teeth jechuun ilkaanii. I brush my teeth jechuun immoo ilkaan koon dhiqadha jechuudha. Kuni ganama wanna goonuudha. Hedduutu jira. Wanna ganama hojjennu keessaa fuula dhiqachuun jira, huccuu uffachuun, wanna gurguddaa san sinitti himaa jira malee. Kanaaf ilkaan namni ciisaa ka'ee hojii osoo hin deemin dura I brush my teeth jechuu danda'a. Ilkaan koon dhiqadha jechuudha brushii ilkaaniitiin. I take a shower. Qaama koon dhiqadha. I take a shower. Qaama koon dhiqadha. Shower jechuun qaama dhiqachuudha beektu. Take jechuun immoo asitti yeroo tokko showeriin fudhadha jechuu jalqabamee jira. Garuu Afaan Oromootiin yeroo baay'ee qaama koon dhiqadha, nafa koon dhiqadha jechuu dandeenya. Yoo barbaachisas immoo showeriin fudhadha jechuun sin danda'ama garuu I take a shower jechuun gabaabumatti qaama koon dhiqadha jechuudha. I get dressed. Huccuun uffadha. I get dressed. Huccuun uffadha. Get dressed jechuun uffata yookaan huccuu uffachuu jechuudha. Kanaaf namni tokko ganama waan ka'ee hojjetu keessaa huccuu uffachuu waan ta'eef I get dressed jechuun uffata koon uffadha yookaan huccuu koon uffadha jechuudha. I comb my hair. Rifeensa koon filadha. I comb my hair. Rifeensa koon filadha. Comb jechuun rifeensa ofii filachuudha. Kanaaf I comb my hair jechuun hairiin rifeensa koon filadha jechuudha. Kunis namni tokko ganama ka'ee wanna daddaa raawwatee ka'ee booda yoo gara hojii deema ta'e rifeensa isaa filachuu danda'a. Kanaaf I comb my hair jechuun rifeensa kiyyan filadha jechuudha. I make my bed. Siree koon afadha. I make my bed. Siree koon afadha. Make bed jechuun siree afachuu jechuudha. My bed jechuun immoo siree kiyya jechuu ni dandeenya jechuudha. Kanaaf siree afachuuf make bed jenna. Siree tolchuu jechuu miti kun.
Let me make my bed yoo namni tokko siree koon afadhaa jechuu isaati. Kanaaf I make my bed jechuun namni ganama waan hojjetu keessaa siree koon afadhaa jechuu isaa agarsiisa. I boil some water. Bishaanan danfisa. I boil some water. Bishaanan danfisa. Boil jechuun danfisuudha. Water yookaan immoo water jechuun bishaan nidha. Saamiin yeroo baay'ee xiqqoo jechuu miti dirqama. Ingiliffaa keessatti saam kan jedhu itti dabala waan tokko keessatti wannuma sana raawwadha jechuu agarsiisuuf. Kanaaf I boil some water jechuun bishaanan danfisaa jechuudha. I brew my coffee. Bunan danfisadha. I brew my coffee. Bunan danfisadha. I make coffee jechuu dandeenya. I brew coffee jechuu dandeenya. Kanaaf kuni bunuma danfisuu keenya agarsiisa. I make breakfast. Cireen qopheessa. I make breakfast. Cireen qopheessa. Make jechuun waa qopheeffachuuf, waa hojjetachuuf akkuma galmasaa tiignisaa jijjiiramuu danda'a. Fakkeenyaaf I make my bed jennee jirra sireen afadha jechuuf I make coffee, I make tea, I make breakfast, I make dinner jechuus hin dandeenya. Kun immoo qopheessuu hojjechuu ta'uu ni danda'a jechuudha. Kanaaf breakfastiin cireedha. I make my breakfast yookaan immoo I make breakfast jechuun cireen qopheessaa. My yootti daballe immoo I make my breakfast yoo jenne immoo ciree kun qopheessadha yookaan qopheeffadha jechuudha. I eat my breakfast. Ciree koon nyaadha. I eat my breakfast. Ciree koon nyaadha. Breakfastiin cireedha jenneerra eating nyaachuu waan ta'eef I eat my breakfast jechuun hojii ganama hojjennu keessaa tokko ciree nyaachuu waan ta'eef ciree koon nyaadha jechuudha. I check my phone. Bilbila koon ilaala. I check my phone. Bilbila koon ilaala. Wanna tokko check gochuu jechuun hiika adda addaa qabaachuu danda'a. Wanna sana laaluu ta'uu danda'a. Yookaan immoo wanna tokko laalanii adda baasuus ta'us ni danda'a. Kanaaf akka galma kanaatti I check my phone jechuun bilbila koon ilaalaa jechuudha. Yeroo tokko maal laalla bilbila keenyarra yeroo ammaa kana communication keenya hundumtu achirra jira. Bilbili nu bilbilamuu danda'a, miskoolii qabaachuu danda'a, meeseejiin nu ergamuu danda'a, teelegiraamii irraa yookaan waatsaappii, iimoo, hedduun feesbuukii ta'uu danda'a. Achirra wanni galu jiraachuu danda'a, ergaan dhufuu danda'a. Kanaaf wanna kamiifuu ta'uu danda'a bilbila kiyya ilaala jechuun wanni warroota kana check gochuufis ta'uu danda'a yookaan sa'aafis ilaallachuu dandeenya. Kanaaf bilbila kiyya ilaala jechuudha. I check my phone yeroo jennu. I read the news. Oduun dubbisa. I read the news. Oduun dubbisa. News jechuun oduu jechuudha. Reading dubbisu waan ta'eef I read the news jechuun oduun dubbisa jechuudha. Namni fakkeenyaaf gaazexaa ta'uu danda'a. Barruuleewwan adda addaa ta'uu danda'a. Yookaan immoo onlaayinis ta'uu danda'a. Ganama lafaa ka'ee oduu dubbisa namni odeeffannoo addunyaa kanarra jiru, naannawa keenya jiru, biyya keenya keessa jiru, bakka hojjennu sana jiru, addunyaa maal fakkaatti, akkamitti bulte, akkamitti turte jennee odeeffannoo argachuuf yeroo baay'ee namni oduu dubbisa jechuudha. Kanaaf I read the news jechuun oduun dubbisaa jechuudha. I pack my bag. Borsaa koon qopheeffadha. I pack my bag. Borsaa koon qopheeffadha. Wanna tokko pack gochuu jechuun wanna sana qopheeffachuu jechuudha. Yoo waatutti nama ta'e itti naquutiin, yoo waatu hidhama ta'e hidhachuutiin. Fakkeenyaaf let me pack my lunch jechuu danda'a namni tokko nyaata kiyya meeshaa wayiitti naqee hidhadheen qopheeffadha jechuudha. Borsaa yookaan immoo baagii yoo ta'e meeshaa adda addaa itti naqee innis qopheeffachuu isaa agarsiisa. Kanaaf let me pack my bag yeroo jennu borsaa kun qopheeffadha, mee borsaa koo qopheeffadhu jechuudha. Kanaaf asitti I pack my bag jechuun borsaa kiyyan qopheeffadha jechuu agarsiisa. I catch the bus. Baasiin yaabbadha. I catch the bus. Baasiin yaabbadha. Namni tokko baasiin qabadha jechuu danda'a. Catch jechuun kallattumaan qabachuu waan ta'eef baasiin baasiidha. Konkolaataa uummataa jechuudha. Kanaaf I catch the bus yeroo jedhu namni tokko baasiin yaabbadha yookaan baasii yaabbadheen deemaa jechuudha. Bakka hojii yookaan immoo bakka itti bobbaanee bakka adda addaa oollu ta'uu danda'a. Kanaaf walumaa galatti I catch the bus yeroo jennu baasii qabadheen deema jechuu agarsiisa. I walk to work. Miilaan gara hojiin deema. I walk to work. Miilaan gara hojiin deema. Walk gochuu jechuun miilaan deemuu jechuudha. I walk to work jechuun immoo workiin hojii waan ta'eef gara hojiin deemaa keessumaayyuu miilaan jechuudha. Yookaan immoo gabaabumatti miilaan gara hojiin deemaa jechuudha. I walk to work jechuun.
namni tokko bakka hojii isaa fi bakka jireenya isaa walirraa xiqqoo ishee hiitu yookaan fagoo yoo ta'e miilaan deemuu yoo barbaade I walk to work jedha jechuudha. Gara hojii miilaan deemaa jechuu isaati. I greet my colleagues. Hiriyoota koo nagaan gaafadha. I greet my colleagues. Hiriyoota koo nagaan gaafadha. Colleague jechuun hiriyaa bakka hojii jechuudha. Colleagues jechuun immoo baay'ee agarsiisa. Greetiin nagaa gaafachuudha. Kanaaf I greet my colleagues jechuun hiriyoota bakka hojii koo nagaan gaafadha jechuudha. Kun egaa keessumaa ganama mana keenyaa kaanee bakka hiriyoonni keenya hojii jiran yookaan immoo bakka hojii keenyaa erga deemnee wanta raawwannu agarsiisa jechuudha. I drink my coffee. Buna koon dhuga. I drink my coffee. Buna koon dhuga. I drink jechuun nan dhuga jechuudha. My coffee jechuun immoo buna koo jechuudha. Kanaaf I drink my coffee jechuun buna koon dhugaa jechuudha. I have a lunch break. Laaqanaafan boqodha. I have a lunch break. Laaqanaafan boqodha. Akka galma kanaatti have jechuun boqochuu agarsiisa. Lunchiin laaqana, breakiin immoo boqonnaadha. Kanaaf I have a lunch break jechuun laaqanaafan boqodha jechuudha. Kun egaa keessumaa bakka hojii deemnee yookaan immoo manattis hojii adda addaa hojjenna ta'uu danda'a. Sa'aatii boqonnaa laaqanaa irra yoo geenyu laaqanaaf hojii dhaabnee boqochuu keenya agarsiisa. Kanaaf I have a lunch break jenna jechuudha. Laaqanaafan boqodha jechuudha. I eat my lunch. Laaqana koon nyaadha. I eat my lunch. Laaqana koon nyaadha. Eat jechuun nyaachuudha. I eat my lunch jechuun immoo laaqana koon nyaadha jechuudha. Kanaaf sa'a laaqanaa irratti namni tokko hojii dhaabee laaqana isaa nyaachuu yoo barbaade I eat my lunch jedha jechuudha. Laaqana koon nyaadha jechuudha. Kuni hojii guyyaa hojjennu agarsiisa. I take a short walk. Yeroo gabaabaaf nan deema. I take a short walk. Yeroo gabaabaaf nan deema yookaan yeroo gabaabaaf nan deema jechuun ni dandeenya. Kuni fakkeenyaaf namni hojii keessaa ba'e qaama isaa diriirfachuuf yookaan immoo xiqqoo ishee boqochuuf miilaan walkii gochuu danda'a yookaan deemuu danda'a. Kanaaf I take a short walk jechuun yeroo gabaabaaf miilaan xiqqoo ishee nan deemaa jechuu agarsiisa. I make a phone call. Bilbilan bilbila. I make a phone call. Bilbilan bilbila. Make a call jechuun bilbila bilbiluu jechuudha. Fooniin bilbilaa. Kanaaf I make a phone call yeroo jennu bilbilan bilbilaa jechuudha. Hiriyoota keenyaaf, maatii keenyaaf, namoota hojii wajjin hojjennuuf ta'uu danda'a. Nama kamiifuu ta'uu danda'a walumaa galatti jechuudha. Gabaabumatti bilbilan bilbilaa jechuu barbaanne I make a phone call jechuu dandeenya. I finish my work. Hojii koon xumura. I finish my work. Hojii koon xumura. Kun immoo gara galgalaa yookaan immoo hojii xumuruuf deemna jechuudha. Ganama jalqabneerraa, seenneerraa, hojjenneerraa amma immoo gara galgalaa gaa jira yoo ta'e I finish my work jenna jechuudha. Hojii koon xumura, hojii guyyaa koon xumura jechuu agarsiisuu danda'a kun. I head home. Gara manaan deema. I head home. Gara manaan deema. Bakka tokko head gochuu jechuun gara sanatti deemuu, gara sanatti imaluu yookaan bakka sana deemuu jechuudha. Hoomiin mana waan ta'eef I head home jechuun gara manaan deemaa jechuudha. Kun keessumaa namni tokko hojii isaa guyyaa raawwatee gara manaatti galuu barbaada yoo ta'e I head home jechuu danda'a. Gara manaan deemaa jechuudha kun hojii isaa xumure. I change my clothes. Uffata koon jijjiirradha. I change my clothes. Uffata koon jijjiirradha. Change jechuun jijjiiruu jechuudha. Wanna tokko clothes huccuu waan ta'eef I change my clothes jechuun huccuu koon jijjiirradha jechuudha. Fakkeenyaaf let me change my clothes yoo jettan mee uffata koo jijjiirradhu jechuudha. Uffata uffannee ittiin bakka hojii oolle erga mana gallee kaanee jijjiirrachuu keenya agarsiisuuf kana I change my clothes jechuu dandeenya. Uffata koon jijjiirradha jechuudha. I cook dinner. Herbaatan hojjedha. I cook dinner. Herbaatan hojjedha. Nyaata wayii cook gochuu jechuun nyaata sana hojjechuu jechuudha. Diinariin herbaata waan ta'eef I cook dinner jechuun herbaatan hojjedha jechuudha. Kunis namni tokko bakka hojii oolee amma wanna ganama hojjennu laalleerra, wanna guyyaa hojjennu hedduu isaa laalleerra, galgala wanna hojjennu keessaa immoo nyaata yookaan herbaata qopheessuun hojii tokko waan ta'eef I cook dinner jechuu danda'a namni tokko herbaatan qopheessaa jechuudha.
yookaan irbaatan hojjedha jechuu dandeenya yookaan irbaatan qopheessa jechuus ni dandeenya. I set the table minjaala nyaataafan sirreessa. I set the table minjaala nyaataafan sirreessa. Wanna tokko set gochuu jechuun sirreessuu jechuudha. Table jechuun immoo minjaaladha. Kanaaf I set the table yeroo jennu minjaala nyaataafan sirreessaa jechuudha. Minjaala irratti nyaata nyaannu sana namni tokko yeroo sirreessuu barbaadu I set the table jechuu danda'a jechuudha. Kanaaf minjaala nyaataafan sirreessa jechuudha. I eat my dinner. Herbaata koo nyaadha. I eat my dinner. Herbaata koo nyaadha. Eat jechuun nyaachuudha. Dinner jechuun herbaata. Kanaaf I eat my dinner jechuun herbaata koo nyaadha jechuudha. Namni tokko herbaata isaa nyaata yoo ta'e I eat my dinner jedhee ibsuu danda'a jechuudha. I do the dishes. Meeshaaleen dhiqa. I do the dishes. Meeshaaleen dhiqa. I wash the dishes jechuu dandeenya yookaan immoo I do the dishes jechuu dandeenya. Dishes jechuun meeshaalee mana keessaa itti nyaannu itti dhugnu kan akka saahinaa meeshaalee adda addaa kan akka fal'aana yookaan maankiyaa kan jennu jechuudha. Isaan kunneen walumaa galatti waan itti nyaannuuf dhugnu dishes jenna. Kanaaf I do the dishes jechuun meeshaaleen dhiqaa jechuudha. I take out the trash. Kosiin gata. I take out the trash. Kosiin gata. I take out the trash jechuun kosiin gata gabaabumatti jechuu dandeenya yookaan immoo kosii baaseen gata jechuu dandeenya. Kosii yookaan balfa jechuudha. Kan mana keessaa ba'u yookaan immoo kan nyaata irraa hafu kamiyyuu ta'uu danda'a balfa baaseen gata jechuudha kun. I take out the trash jechuun. I wipe the counter. Minjaalan qulqulleessa. I wipe the counter. Minjaalan qulqulleessa. Kun akkasii galuuf minjaala jedheen fudhadhee counter jechuun kitchenii keessatti kan nyaata irratti hojjennu kan akka teebilii bal'atee achi keessatti meeshaa irra kakkaawwannee nyaata irratti hojjennu sun counter jenna. Irri isaa keessa counter jedhama jechuudha. Erga nyaanni qophaa'ee nyaatamee ka'ee yoo qulqulleessinu sana counter waan jennuuf I wipe the counter jenna jechuudha. Wipe gochuun haxaa'uu yookaan qulqulleessuu wayin wuccuu wayitiin ta'uu danda'a fooxaa wayin ta'uu danda'a. Kanaaf wipe jenna. Counteriin immoo kan akka minjaalaa kitchenii keessatti irratti hojjennu jechuudha. Irra isaa keessa counter jenna. I watch TV. TV'n ilaala. I watch TV. TV'n ilaala. Wanna tokko watch gochuu jechuun ilaaluu jechuudha. TV'n immoo televiziyoonii yookaan immoo kallattumaan TV waan ta'eef TV'n ilaala jechuun namni tokko taa'ee TV ilaaluu isaa agarsiisa. I scroll through my phone. Bilbila koon ilaala. I scroll through my phone. Bilbila koon ilaala. Scroll through jechuun daddabarsinee waa tokko ilaaluu keenya agarsiisa. My phone jechuun immoo bilbila koo jechuu waan ta'eef namni achirraa sagantaalee adda addaa social media adda addaa ilaala waan ta'eef scroll through jechuun achirra waan jiru sana ilaaluu isaa agarsiisa. Kanaaf bilbila koon ilaalaa jechuudha. Keessumaa kun namni galgala erga hojii fixee guyyaas ta'uu danda'a. Amma gara caalu hojii galgala hojjennu ibsaa waan jirruuf osoo rafiin namni tokko bilbila isaa ilaaluu danda'a. Kanaaf I scroll through my phone jechuu dandeenya jechuudha. Thanks for watching. Barnoota kanarraa akka baay'ee fayyadamtan abdii guddaan qaba. Ammas chaanalii kanaaf haaraa taatan subscribe gochuu viidiyicha immoo like goonee like gochuun dagatiina. Yaada qabdan immoo koomentiin nu biraan ga'a.